Harka fuuni akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Prime Media kun sagantaa daandii haaraa torbanitti isiniif dhiyaatudha. Sagantaa keenya guyyaa har'aa keessummaa qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Keessummaan keenya gorsaa olaanaa adda bilisummaa Oromoo obbo Ibsaa Nagoo baga nagaan dhufte gara Prime Media. Baga nagaan nu eegdan carraa kanaaf isin galatoomfadha. Obbo Ibsaa waliin marii gurguddoo goonaa haala filannoo haala qabsoo bilisummaa Oromoo keessattuu adda bilisummaa Oromoo eegaa biyyatti galee adeemsa waan keessa dabarerraa dubbannaa kan sagantaa kan isiniif qopheesse ana Jawaar Adam turtii gaarii isiniin jedha. Obbo Ibsaa akkam jirta irra deebi'ee? Akkamatti fayyaadha. Adda bilisummaa Oromoo bara dheeraatti qabsoo bilisummaa Oromoo keessa turte sadarkaa hoogganaatti qooda kennaa turte. Yeroo adda bilisummaa Oromoo jijjiiramni biyya keessatti taasifamee biyyatti galus qaama hoogganaa taate adda bilisummaa Oromoo bakka buutee warra jalqaba seene keessa jirta. Har'a immoo ati gorsaa olaanaa adda bilisummaa Oromooti. Adeemsa kana keessatti amma filmaata dhufe adda bilisummaa Oromoo yeroo biyya seenu qabsoo karaa nagahaatiin taasifamu keessatti hirmaate filannoo irratti hirmaatee filamuuf ture dorgomuuf ture haalli sun hin mijoofne dhiyoo kana dhagaa ture boordiin filannoo isin adda bilisummaa Oromoo ugguree ture marii isa kan bal'inaan boodatti deebina. Egaa boordiin filannoo isin uggureen booda gara mana murtii deemtanii iyyattanii manni murtii akka isin haqa qabdan isiniif murteessee jira. Maaliin adeemsi isaa sun akkam ture? Akkuma atis qabsoo kana keessa bara dheeraa turte akkuma hubattu rakkoon adda bilisummaa Oromoo mudatee duubatti deebi'ee tuquudhaaf eega chaartara booda waraanichi buqqa'ee hooggannis asii bahee gama Keeniyaa Somaaliyaatti alattis eega faca'ee booda garaagarummaan adeemsaa gidduutti hooggana gidduuttis waraana gidduuttis dhalachaa waan deemeef kun immoo akkuma seenaa qabsoo kamittuu yeroo jeequmsi dhufe yookaan immoo bifa fedheenuu dhifamna adda addaa yeroo dhufe wal afaan garagaruun hin jira. Inni kun rakkoo uumee gangalachaa dhufee korri hatattamaa kan 98 Mogadishootti ta'ee liidarshiippii hamma tokko jijjiiruurraa kan ka'e liidarshiippii keessattis kiraakiin dhufe jechuudha. Inni kun wal qabatee hamma ammaatti deemaa kan ture. Bara 2002 keessattis akkasuma rakkoon dhalatee hoogganni duraanii Jaal Galaasaa Dilboo fi Jaal Dhugaasaa Bakakkoo moggaa tokko ba'uudhaan qaama cimsaa kan jedhu utubame. Sunis adeemsa irratti fi lammaffaa ejjennoodhuma dhaabni kun yeroo irraa yerootti isa mudataa dhufeen akkaataa hoogganni wal dhiibetoo bakka tokkotti hojjechuurra garagar dhiibbachuu sunni ture 2008 akkasuma ture yeroo jijjiirama inni sun deemee wal qabataa dhufeetuma ammas gama tokkotti deebi'uudha tattaaffiin godhame korri bara 2017 godhame irrattis quurramaan waan garii adda bahe garuu hamma danda'ametti kabuudha yaadame. Isa kana keessatti otuu jirru haalli biyya keessaa enormously jijjiiramaa dhufuun qabsoo uummanni Oromootii fi dargaggoonni isaa godhanii sabaa fi sablammoonni biroollee godhanii mootummaa abbaa irree kan TPLF'n hoogganamu dhiibee jijjiiramni dhufe. Jijjiirama kana keessatti qooda fudhachuudhaaf gama of danda'e goonee haalli biyya keessaa haala gaafa Afrikaa akkasumallee haala addunyaa laallee karaa nagaatiin jijjiirama dhufe kana keessaa qooda fudhachuu fi goolabbii dimookiraasii yeroo tokkotti illee gochuun baatamu dhawaataan evolutionidhaan dimookiraasiin biyya kanaaf haarallee yoo ta'e
isa kana keessaa qooda fudhachuudhaaf ejjennoo kanaan gara biyyaatti deebine anaa fi hoogganoonni hammi tokko dura dhufne Eertiraatti bakka kabajamoo Dr. Abiy pirezidaantiin Eertiraa nurraayis nama sadi anaa fi Daawudii fi Toleeraan argamnetti marii godhamee marii sanarratti ejjennoo biyyatti galuuf irra geenye ishuu maal irratti wal taatan isa jedhuuf boodatti deebina. Lakki wanni sun gaafii barbaachisaadha. Yeroo hedduu ni ka'a. Amma dura yeroo san adda bilisummaa Oromoo Eertiraa irraa yeroo gara biyyaatti galu ijoon ishuu mootummaa yeroo san isin waliin dubbattan muummichi ministeeraallee achi ture. Pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaas obbo Lammaa Magarsaa yeroo sanii pirezidaantii yeroo sanii turan na fakkaata. Booda dhufan. Ijoon dubbiin isin yeroo san mootummaa walii galtan maaliin? Ijoon dubbii mootummaan biyya kanaa akkuma beekamu federaaliidha. Siistemni isaa sirni itti bulamu isa kanaa nuti gama keenyaan heera biyyattii amma jirurraa rakkoo hin qabnu. Waan wayyaa'uun irra jiru jennee kan yaadnu hin jira. Isa otuu eleekshiniitti seennee ibsuu hin danda'a. Bakka wayyaa'uun irra jiru jechuu kooti. Garuu ammatti heerichi federalizimiin biyya kanaaf nuti furmaata inneet fudhanne. Isa kanarratti rakkoo qabaachaa hin turre. Bakki rakkoo irratti haasofne tokko dimokiraasiin haqa qabeessi federalizimiin kuni kana dura maqaadhaaf jiraachaa ture. Garee tokkotu dhimma itti ba'uu ture. Maqaa kanaan warra biroo ergamtuu godhateetoo bulchiinsa naannoo adda addaa kan hoogganaa ture lafa jalaan miseensota TPLF malee suuraadhaaf malee warri biroo decision makerii akkan turre waan hubannuuf isa kanarratti federalizimiin dhugaa sun akka implementi ta'u tokko. Lammaffaa sirni maali caasaan nageenyaa makalaakayaas ta'ee tikni poolisiin manni murtii hundinuu walaba ta'anii hunda tajaajiluu akka danda'an kan jedhu diteelii isaa kanneen of keessaa qaba. Kan biroo warra yakka dalage abbaa warraa isaa ta'u jechuun human rights violationii waan jedhamu kana mootummaa keessatti jijjiirama fidanii warri mootummaa kana dhaalanillee hundinuu nagaa qaba jechuu miti. Kana jennaan inni kunillee qoratameetoo justice hundaafuu akka ta'u kan jedhu. Kan biroo hoogganoota keenya kan gadaa yeroo chaartaraa dhabaman hedduu isaanii eessa buuteen hin beekamu warris hin beeku. Gama keenyaan gama nama 225 ni ta'u hangi beeknu. Sana alatti Oromoon baay'een immoo ukkaanfamee bakka bu'ee dhabamee jira. Kanallee bakka akka argatan. Isa kanarratti gaaffiin keenya kana ture. Haa ta'u garuu gama ijoollee teenya mootummaa keessa jiraniitiin immoo kan deeman nutis akkuma keessanii jara kana bakka bu'an hin beeknu ni barbaanna waliin barbaannaa kan jedhu. Amma kunniin gaaffileen isin mootummaadhaaf yeroo isaan dhiyeessitan mootummaan gaaffiin inni yeroo isaan adda bilisummaa Oromoo guutuu qaba jedhee wanni dhiyeesse maaltu ture? Gatti dhufuufan. Gaaffiin mootummaa tokko amma Dr. Abiy yeroo wal agarreetti waan kaase keessaa guddaa waa'ee buqqa'uu dhiiftanii kan jedhu assuuransii barbaada. Nuti gama keenyaan biyya kanarraa buqqa'uudhaaf yookaan magganxala isa jedhan sana akka tarsimootti fudhannee sosso'aan turre. Warra qabsoo Oromoo xiqqeessuu barbaadu waan birootti farrajuu barbaadutu yookaan immoo kana kaasanii namoota biroo Oromoo irratti raalii godhuu barbaadantu kana kaasaa ture malee nuti hiree murteeffannaa uummata Oromoo akka uummanni Oromoo hiree isaa murteeffatu. Inni kun hiree murteeffannaa kan jedhu kun akka itti justify ta'utu jira. Tokko karaa dimookiraasiitiin yeroo mootummaa kee dhugaatti filattetti hiree kee murteeffatte jechuudha. Dimookiraasiin immoo hiree murteeffannaa bifa fedheefuu haala aanjessa malee danqaa waan hin taaneef nuti kana jechaan turre kan jedhu. Kan biroo waa'ee waraanatti. Waraana qabdan
Egaa karaa nagaa filattaniifuu waraana qabdan mootummaatti galchitu. Isa kana fudhanne mootummaatti galchinaa. Isa kana diteelii isaa immoo jilli deemee negosheetaa godhu kan jedhu. Pirinsipilii nuti eenyuenne lola dhaabne karaa nagaa filanne waraana nu barbaachisu karaa nagaatiin qabsoo goonaa. Qabsoon kun immoo karaa nagaatiin uummanni Oromoo egaa tyrannical governmentii TPLF kana dhiibee kuffisee booda hidhannoon hin barbaachisu kan jedhu uummanni Oromoo sagaleen isaa wayyaba waan ta'eef assuransiin inni qabu sagalee isaatiin mootummaa filachuutu irra jira. Isa humni aangoo afaan qawwee irraa madda jedhu sun tiyoorii dur yeroon itti dabarte waan ta'eef isa sana filachuu irra karaa nagaa filanne waraanni kun akka mootummaatti galu kan jedhu as dhufnee waan negosheetu goones ni qabna jechuudha. Waraana kana galchuu irratti waraanni kun akkamitti mootummaa keessa gala eessatti gala yoo hin galle hoo maal ta'a kan jedhu isa kana gaa diteelidha. San booda gaa amma gara filannootti itti dhufna. Waraanni humni aga tokko waraana adda bilisummaa Oromoo ofiin jedhu yeroo sanarraa kaasee socho'aa tuma ture. Waraan amma hariiroon yookiin immoo maal ta'ee egaa mariin akkasii mootummaa waliin yeroo san godhame eessarraa madde waraanni adda bilisummaa Oromoo addatti bahee mootummaadhaan lolu yookiin immoo haalli qabsoo hidhannoo kanaan dura jedhamu sun bifa amma bakka tokko tokko mul'ataa jiru kanaan jiraachuu isaa sun maalirraa madde? Waan irraa madde tan dura namni kamuu yeroo jijjiiramni tokko dhufu resist godha. Especially orthodox mentality yeroo ideology jechuu kiyya malee church jechuu kiyya miti. Word in Ingilizii akkasuma justify godha. Jijjiiramni yeroo dhufu resist godhuurraa sodaachuurraa akka duraanitti deemuu dhabuurraa waan birootu nu mudata jechuurraa zamana chaartaraa akkas ture ammas akkas ture jedhanii namoonni gari waan visualize godhanii jijjiirama kana fudhachuu dhabuurraa hin madda jedheetiin yaada. Egaa waraanni suni asitti dhufnee yeroo negosheet goonetti waraana kanaaf baay'inni qabamee diteelisaa eessa qubata akkamitti qubata eenyutti gala irra guddaa poolisii Oromiyaatti akka galu kan jedhame warri biroo immoo filmaata isaaniiti kan jedhu negosheet ka godhe nama kana dirqitee kanatti seene jechuurra fedhii isaanii ilaaluun barbaachisaadha. Inni kun waraanni kun karaa Tigraayin akka dhufnellee fedha kiyya ture xayyaaran akka dhufan hin barbaade maaliif walitti haalli Tigraay keessa jiru sun warri amma juntaa jedhame kun achitti baqatanii waan jiraniif karaa irratti saabotaaj godhanii waraanni kun yoo waa ta'e waldhabbiin ammas deebi'ee konfliktiin nu gidduu dhufa kan jedhu sodaa kiyya ture kun kan dhuunfaa kiyyaati. Amma danda'ametti otuu Antonoobiidhaan dhufanii biyyatti galanii kan jedhu ture eega waltaane booda immoo innis xayyaarichis dullacha waan ta'eef gara mootummaatiin ammas sodaan ani sodaadhu sun dhufe jechuudha. So akkasitti gara Tigraayitiin dhufan. Achitti yeroo eenyutu murtii san dabarse amma qaamni yeroo waraanni akka karaa Tigraayitiin sunu gaafii guddaa Oromoo fi namootii siyaasaa Oromoo hordofan keessatti kaasaa ture. Waraanni sun karaa Tigraayiin dhufee Maqalee qubatee Sobaat Naggaa walakkaa waraanaa alaabaa qabatee taa'ee waan akkasii ture. Namootiin kanallee waan irraa dubbatu yoo ka jiraatu ta'e adda bilisummaa Oromoo fi warri TPLFis hariiroo akka waliin qabdan himamaa ture yeroo sanitti. Osoo addaan hin bahin dura waan jedhamaa ture. Namootiin gariin akkas jedhan adda bilisummaa Oromoo warra TPLF waliin hariiroo qaban san hordofuudhaan waraanni akka karaa saniin seenuu godhame waan jedhamu jira. Wanni kun maaltu jira? Inni isaan akka fedhattuu waraana san bifa fedheetti simatanii of fakkeessuudhaan waan godhanii jiraachuu mala lammaffaa sanitti dhimma ba'anii akkaataa hoogganaa wajjin wal quunnamanillee karaa tolfachuun ni mala. Gama keenyaan garuu nuti akkatti negosheet goone koree mootummaa kana keessa ijaaramtee Makalaakaa irraa poolisii koomishinii Oromiyaa irraa bulchaa magaalaa kanarraa qaama nageenyaa biiraawi dannatirraa kanneen irraa koree ijaaramtetu jira anis keessa ture jechuudha.
decisionii kana kan fudhate koree kana. Eega xayyaaraan galuu hin dandeenyeefu akkamitti galure hamma danda'ametti Affaar keessan akkasitti otoo dhufanii kan jedhu an rakkoo amma sii tuqe sanarraa kaasee negosheet gochaa akka ture kan Antonoofi hanqannaan malli tokkichaan kanuma tokko yeroo sanitti jarjara ture. Maali jarjarri mootummaan Eertiraa immoo ejjennoo of danda'e fudhatanii nurraa gala kan jedhu dhiibbaa guddaan waan tureef guyyuma nuti fi pirezidaanti Isaayyaas Dr. Abiy wal agarree ammuma ka'ee galee kan jedhu tokko ture kan darbataa ture pirezidaantiin Eertiraa because Oromootu biyya bulchaa jira sinis Oromoodha assuraansii anaaf kennee jira kan jedhu Dr. Abiy achumatti dubbate jechuudha maaliif iccitiin yeroo hedduu beektee gadabre booda iccitii ta'uu hin danda'u isa kana waanaan keessa tureefan dubbadha dhiibban achiinis waan tureef asiinis osoo adda bilisummaa Oromoo biyyatti galuu barbaaduu baate illee dhiibbaan waan jiruuf carraa biraan qabu jechuudha. Carraan hin jiru. Isa inni ejjennoo warra Eertiraa Isaayyaas ni beekta. Woordii xiqqasha darbata hin dhumataa jechuudha. Soo kana jennaan bifa saniin galuu danda'e alternatiiviin hin turre. Egaa as galee booda immoo ardaata eessa qubata kan jedhus duraan sanqallee yookaan immoo maalisiin gibee fi eenyu gidduu kan jedhu kana achi ture an irra deebi'amee xollaayaa akka negosheet godhetti achi barhaa keessa turan ijoolleen kun zamana dheeraa turanii oowwidhi sun qora qalbii isaan irratti illee rakkoo fiduu danda'a. Kanaaf amma danda'ametti bakka qilleensi bareedaan jiru akka qubatan kan jedhu ture san booda ardaayitaatti galanii jechuudha. Egaa rakkoon jiru akkamitti waraanni kuni akka galu haasa'amaa kan ture tan Eertiraa gama 1,305 kan ta'u achi gala. Warri biroo immoo naannoo birootti galu kan faca'ee jiru kuni kan jedhu. Eega hogganni galee booda guyyaa 15 keessa guyyaa 5tti jedhan mootummaan. Nuti immoo rakkoo akka jiru waan hubanneef gama guyyaa 15tti kan jedhu diteelisaa bahee baajenni bahee kan biyya keessa jiru gama 4,000 baajenni isaa waliigala gama miliyoona 60ti. Diteelisaa irratti hojjannee turre uffata nyaata waa hedduu loojistikalii waan gartee barbaachisu inni kun kana ture. Otuma kanaan deemamu liidarshiippiin alatti hafee akka galu hojjechaa jirru immoo rakkoo nuti asitti keessa jirru kana nu hubannee jechuudha. Akkamittiin hubatiin tokko as a guiding principle akka kaayyoo masakaatti wanti irratti walii galle waraanni kun galuu qabaadha. Yoom galuu qaba kan jedhu immoo mootummaan inumaa'u hoggan otuun galin dura galuu qaba kan jedhu. Otuma kana keessa jirru rakkoon Wallagga keessatti bifa adda addaatiin wal ajjeesuun yookaan yaadattu ta'e hogganoota Beenshaangul Kamaashitti du'an eenyutu ajjeesee guyya guyyaadhaan namni ni du'aa isa kana nurraa dhaabaa kan jedhu dhiibbaan guddaan karaa mootummaatiin dhiyaachaa dhufe jechuudha. Mootummaanis yeroo sanitti hamma danda'ametti waraana kana akkumdeet godhuudhaaf akka fedhanitti bobba'anii galuu nyaata dhiyeessuu fi kun immoo mul'ate. Yeroo garigarii si gammachiisa haalli suni carraa gaarii ture garuu waraanaaf carraa gaarii ture dhimma itti bahuun hin danda'amne. Maaliif carraan al tokko yeroo dhufetti si harkaa baanan hin deebi'u. Wanti kun immoo waan lubbuu namoota gaaga'uudha. Ani gama kiyyaan yeroo sanittis yoo ta'e Oromoon Oromoo ajjeesee sabboonummaan hin jiru kan jedhu konkuluuzinii kiyya. So inni kuni ifama uumaa deeme. Egaa hogganni galees hoggannu galuudhaaf jarjara ture galees isa kana konteen godhu irratti guyyaa jedhame sana irratti deemuu dhabuu irratti hogganoota keessaa dhidhimmisni wayii dhufaa deeme jechuudha. Kun immoo hogganoota gidduu rakkoo fide. Mee sanitti deebina waan reefu sii kaasii tokko jira adda bilisummaa Oromoo eega biyya galee booda wayyaanee waliin hariiroo qabachaa ture jaalibsaa. Hedduu himama namootiin hedduu irraa dubbatan dhugaa dubbachuu Oromoo qofa osoo hin ta'in namootiin Oromoon taanes hedduu irraa dubbatanii waajjira adda bilisummaa Oromoo isin dhuftanii biyya galtanii gullalleetti waajjira banee yeroo osoo addaan rakkoon sun hin uumamiin dura adda bilisummaa Oromoo biyyatti gale qaamni tokkichi suni
TPLF waliin hariiroo qabaachaa ture. Walii galteen jirallee waan jedhamu jira. Waan hogganni ani amma hoggana koree hojjegeessituu keessa ture itti gaafatamaa dameeti kaatii waa hedduu numan hubadha. Nuti ejjennoon keenya clear akka koreetti karaa nagaatiin hojjenna. Lammaffaa TPLF adda bilisummaa Oromoo wajjin hariiroon inni qabu hariiroo diinummaati malee hariiroo firummaati miti. Haa ta'u garuu waraanni gama saniin eega dhufe booda quunnamtii wayii akka jiru hubataa dhufne maayirratti akka korii hojii geggeessitu hundi keessan ka quba qabdamoo kan namni murtaa'e qabu. Kan namni murtaa'e quba hin qabu. Akka koreetti yaadni dhufee wajjin haa mari'annu yeroo jedhametti namni miseensonni koree hojii geggeessitu shookii keessa seenan. Koreen ani geggeessu koree jaarmayoota mari'achiistu anatu geggeessaa ture. Koree hojii geggeessitu ajandaan dhiyaatee yudureetu dhiyeesse. Wajjin haasofnu jedhamee xalayaan hoogganaa Dabratsiyoon irraa akka dhaqqabe tokko nu himame. Namni hedduun xiqqashan aaruunis hin jira garuu mee haa haasofnu abba fedhe wajjinuu haasa'uu dandeenya kan jedhu tokko ibsa baafne turre. Isa kanarratti koreen tun responsibility fudhattee parliamentary agenda anaa fi nama maqaa tokko kaasuun barbaanne draft goone walga'iin yeroo lama ta'e magaalaa kanatti. Walga'iin kun miseensa namootuma murtaa'eetu warra ramadame malee qaamni gariin quban qabu. Warra ramadame koreen hojii geggeessituu haasoiteetuma namoota ramaddee namoota nurraa nama afurii isaan irraas nama afurii wal agarree nuti parliamentary agendaan keenya kana jennee dhiyeessine tokko Oromoo 40,000 kan ga'u mana hidhaatti walitti qabanii kan du'e kaan immoo paralyzed ta'e kaan psychologically madaawee jechuun qora qalbiin isaa madaawee sammuun isaatis jeeqamuu kana isa kanaaf immoo beenyaan barbaachisaadha. Lammaffaa warra bade yookaan immoo dhabame kana buuteen hin beekamne warra akka Dabbasaa Guyyoo fa'i early kan Keeniyaadha ukkaanfame isa fa'i beekutu irra ture. Jaalladhii Yoosef Bantii Yoosef Baatii Lammeessaa Boruu all this ni jiraami. Isa kana dhaabni kun akkanumatti dhiisee otuu isaan uummata Oromoo dhiifama hin gaafanne bira dabruu waan hin dandeenyeef kana hunda bakkatti godhuu. Lammaffaa magaalaa kana marsee kan jiru Oromoo Tuulamaa gama 200,000 lafa isaa sodaachisanii fudhatan dhugaa dubbachuudhaaf waan bira voluntarily miti. Sanaan sooromuu danda'an isa kanaaf beenyaa hidhamtoota shamarran gudeedaman kan akka malee qora qalbii isaanii rakkoo keessa seene kanaaf illee beenyaa waa'ee raayyaa fi aseeboo isaan kanallee hiree murteeffannaarra akka gahaan akka fudhatan waan hedduu lafa keenyee kana gadi ba'anii eega uummata Oromoo dhiifama gaafatanii booda detail ajandaatti seenna malee hin haasofnu kan jedhu ejjennoo fudhanne jechuudha. Dokumentii akkasii qabdan ni jira. So isa kana ejjennoo fudhanne koree hojii geggeessituutti deebisnee gabaasnee achumatti dhaabbate. Maayirratti akkan quba qabutti alatti mariin haa godhamu kan jedhu biyya alaatti. Inni kun egaa nu laalu. Nuti koree hojii geggeessituu leegalii jiru kana kun nu laalu jenneet achumatti cufnee jechuudha. Hamma kana deemamee jechuudha. Egaa nuti wanta ejjennoon keenya clear otuu ejjennoo birootti hin dabrin isa kana qulqulleessa. Ajandaa duraarratti walgahii duraarratti kana dhiyeessinee fi isaan dhiibanii mootummaan kun ahadaawiidhaan ta'eef nu wajjin ejjedhaati nuti federaalistiidha. Kanaaf mootummaa Dr. Abiyyi kana dura dhaabbachuu qabna kan jedhu lakki nuti ajandaa kanatti hin seennu. Kaduraa otuun dhumiin kanatti hin seennu kan jedhu isin deematii koree hojii geggeessituu keessan wajjin kana fudhachuu fi fudhachuu dhaba. Mirkaneeffadhaa nutti deebi'aa jenneeni deemanii koreen hojii geggeessituu diddeedhanii fayyaa ta'a jennee adda kaa'e.
Ani hamman beeku kana. Wanni kun rakkoo abaa'oo keessatti yeroo sana hayyuu dura waliin dhalate akka sababa tokkotti ta'uu danda'a jettanii yaaddu? Farshu shakkii malee. Wal dhabbiin keenya tarsimoon biyyatti galle waan tokko. Eegaas dhufame wanti developpi ta'ee namoonni garii akka faankshiniitti jechuun akka koree geggeessitu otoo hin taane namoota garii qopheessuudhaan waan waraana wajjin walitti hidhatus waan gadi dhangala'utu jira hoggana keessaa. Namni akka waliin amanne godhu irratti sanbira dabree miseensi keenyallee confused akka ta'u ta'ee jechuudha. Maaliif yoo jette fakkeenyaaf waan irratti wal taane dhiisee ani gadi bahee Jawaar akkas yaada Bello akkas yaada karaa nagaatti warra hojjetan kana gantu maarree jechuu yeroo jalqabametti aboo wanti kun rakkoo guddaa fidaa jira qulqullaa'uu qaba. Muka lama al tokkotti muka lama miila lama qabnannee koruu hin dandeenyu. Hoggana jechuun kan fageessee yaadaan uummata hogganu malee fiizikaalii uummanni akka miidhamu kan miseensa akka miidhamu qooda kan buusuu miti maal kan gumaachuu miti. Kanaaf isa kanarratti amma danda'ametti lakki akkasii miti. Waraanni citee hafe kunis dhaabaan kana booda kan ajajamu yoo ta'e clearly koreen geggeessituu dhaabbii fudhattee waraanni kun yoo hin galle qaama keenyaa miti jedheetoo gadi bahee dubbachuutu irra jira. Mootummaanis amma yeroo hidhannoo eenyutu eenyu hiikkasiisa jedhame tokko ani maaliif mootummaa wajjin quunnamtii waanan geggeessuuf danqaa guddaa uume wanti sun. Kan achi dhuftan mootummaatti galchuudhaas immoo hidhannoo eenyutu eenyu hiikkachiisa yeroo hidhamee gadi bahee dubbatamu maal jechuudha. Akkamitti hidhataan lama mootummaa tokko keessa jiraata. Isinuu irratti amantanii galtanii kan jedhu inni suni danqaa guddaa uume. Skirmishiin mootummaa wajjinii fi harii amma yeroo duraa hariiroo magaarii mootummaa wajjin qabaachaa tuma turtanii biyya galtanii waan tokko tokko amma waajjira fa'aa isin gaafattan waajjira mootummaan akka isinii kenneetti dubbatamaa ture akkasuma waajjira gullallee haga tokko waldhabbiin mootummaa waliin eessarraa eegalame ijoon dubbiin itti wal dhabamuu danda'amu. Yoo waldhabbiin jiraates dhaabuma adda addaa dhaabuma mormituu ta'aniitu naamusaan itti fufuu adda bilisummaa Oromoo maaltu isa rakkise? Waldhabbiin mootummaa wajjin kan uumame waan waliin haasa'an sana hojiitti hiikuu dadhabu. Gama kamiin? Gama keenyanis hin jira, gama mootummaatiinis hin jira. Gama mootummaan kan jiru caasaa gadiiti. Isa kana immoo booda yeroon keessa deebi'ee ilaalu mootummaan keessa caasaa warra wayyaanee gubbaarraa jalaatti jira. Oromoo ta'ee affileeshinii kan warra wayyaanee hojii qabus hin jira. Inni kuni mootummaa kanarratti saabotaaji godha. Waraana keessa warri jiranis meeshaa dabarsuu ijoollee bosonatti hafte kanaaf bifa adda addaatiin ni jiraame. Booda amma yeroo hubannu waanuma booda kana dhufeef of qopheessaa turan jechuu dandeessa. So kara keenyan namoota yaada haaraa fudhachuu dadhabantu attachmentii waraana kanaa wajjin qaban muruu dadhaban jechuudha. Inni kun bifa lama qaba. Bifa mandarummaatis hin qabaa jechuun wal beekumsa jechuu kooti dhiifama naa godhiiti. Bifa heerummaatu jira. Yoo sana kan ta'u ta'e immoo ana caalaan miseensota waraana kana keessa jiran kan beeku hin jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf. Garuu hamma danda'ametti koree teeknikaa yeroo dhaabbattes akkamitti akka fashaltanii beektaa. Yeroo sanis dabalatee abbootii gadaatti kenne kan jedhu sun murtii koree hojii gaggeessituun turre. Maaliif mootummaarraa ilaalchi ture nuti itti galchaa inni malee abbootii gadaa instituushinii gartee qaama mootummaa hin taanetti akkamitti. So hayyu dureen yeroo sanii Daawud Ibsaa waanuma ofii fedhe murteessaatuma deeme jechuudha. Wannummaan danqaa guddaa mootummaa waliinis hojjechuu isinis dhaaba keessatti rakkinna akki dhufu godhe keessaa tokko murtiilee inni daddabarsullee warra jedhu jira. Maal inni booqaa burreen qabu murtiileen dabran yeroo hedduu kan koreen hojii gaggeessituun beekne kichin kaabineetiin bakka birootti murteessee kan hojiirra oolu ni jira. Inni kun sirrii miti. Bifa adda addaatiin
functional ideological concept qabatee kan deemu malee bifa biroo natti fakkaatu. Maaliif yoo jette murtiin murteessine hedduusaa yoo hojiirra oollenne yeroo sana ejjennoo fudhannee wal jeequunis rakkoo guddaa fida waan ta'eef obsuun tokko hinuma ture. Garuu inni kun immoo overall strategy karaa qabsoo karaa nagaa miidhaa dhufe. Miseensonni confused ta'anii walgahii adda bilisummaa Oromoo kamuu keessatti waa'ee waraanaa waa'ee lolaa malee waa'ee karaa nagaa bakka dhabaa dhufe. Mootummaanis kamtuu waraana qabatee dhufeetoo miseensota hoogganoota isaanii jeessaa adda beekuu wallaalurra tarkaanfii garii fudhachuun jalqabame jechuudha. Isa kana maintain goonee qulqulloofnee karaa nagaa qofaan hojjechuu irratti deebi'uudhaaf marii hedduu gaggeessine garuu bakka argachuu hanqatee jechuudha. Murtii hoogganni fudhatu hojiirra oolchuun rakkisaa ta'e. Lammaffaa murtiidhaaf wal mormii walaba ta'e koree gaggeessituu irratti yeroo gaggeeffamutti achi keessaa gadi dhimmisee ololli feesbuuk irratti faca'aa ture jechuudha. Kuni namoota garii yakkamtoota namoota garii immoo qabsaa'ota godhanii dhiyeessuun eessaa madda wanti kuni jennellee wal gaafanne asumaa madda kan jedhu dhaabbii ejjennoo kiyya ture. So wanta akkasii suni yeroo dhufutti principally duraan irratti waltaan san faallessa. Maal jechuudha? Naan achi yaadni walaba ta'ee baheetoo hin dubbatamin jettee nama yaadaan sodaachistee ugguruun yookaan immoo qawweedhaan ugguruun kunu anti-dimokiraatikiidha. Farra dimokiraasiiti. Principally karaa nagaa jedhu sana faallessaa deema. Kanarratti adda bilisummaa Oromoo yeroo biyya seenuyyuu qabsoo karaa nagaatiif qophii miti jechuun ni danda'ama. Amma qabsoo karaa nagaan waan biraati. Hidhannoo fi waan akkanaa barbaadu amma arraba faatu ture. Holola amma akka ati jette wal jidduutti illee haa ta'u akkuma biyyaattu namooti mootummaa keessa jiran ati qaama biraa arraba holola waan akkanaatu ture. Naamusni hin turre. Wannummaan adda bilisummaa Oromoo eega biyya galee naamusa qabaatee waajjira ofii bakka jiru hundatti banee silaa deeggarsa uummataa horatee dabballee leenjisee hojii poolitikaa bobba'uu dhiisee waan saniin alatti haasawamaa ture amma waa'ee hidhannoo fa'a eentu nama qawwee namarraa hiikaa eentu dhiisaa waan jedhu waan akkanaatu ture jechuudha. Naamusuma qabsoo karaa nagaa dhabuun maalirraa madde qophii miti yeroo biyyatti seenuyyuu jechuu danda'ama. Yeroo biyya seenamu akka walootti poolisii waloo irratti qophiidha. Structurally akkamitti waan kana structure fudhachiifna kan jedhu sun I think jarjaratu jira marii bal'aa within the organization deemsisanii confidence uumuu irratti jarjarri waan jiruuf inni sun xiqqasha rakkisaa ture. Hir'ina gama jira kanaan jirus nan hubadha. Haa ta'u garuu leadershipin dheeratee mul'achuu qaba. Commitment isaa clear godheetoo lafa kaa'uu qaba. Itti gaafatamummaa kan qabu koree gaggeessituu haga ta'etti waa'ee waraanaa waa'ee dhimma hundaatu decisionii fudhachuun barbaachisaa ture. Isa santu hir'ate. Egaa amma persuade goonee waraana kanaa dhaqnee amansiifnee galchina jedhamellee anii fi Yudureen dhaqnee turre. Marii hoogganoonni biyya kanaa irratti argamanis irrattis rakkoolee ka'anii haa ta'u garuu marii suni ofii isaatiifuu hir'ina guddaa qaba egaa achi dhaqneetu. Ani ammatti oona fuutee naannoo Baalee dhaqxeetu atummaan qofti nama naannoo sanii wajjin haasoftee alatti dhiiftee deebite. Xiqqasha rakkisaadha. Inni waan akkasii suni hir'ina qabaa jechuu kooti. Maaliif jechuu kooti? All inclusive dialoogin barbaachisaadha. ABO keessatti. ABO keessatti. ABO'n kun dhugaa dubbachuuf waggaa 30 dabre kana namooti ABO godhan dabalatee miseensota ABO wareegama qaalii bara baraan dhaaba kan argitee jiraachisuuf qabsooma Oromoo kan argitee finiinsuuf miseensota wareegama qaalii kafalantu yeroo irraa yeroo faffaca'aa dhufee sadarkaa san gahe jechuudha. Sunu ajandaan turre adda bilisummaa Oromoo duuba deebi'ee hir'ina qabu guuttatee miseensota faca'an yaada faca'e. Maqaa ABO'tiin dhaaba 3-4 ture biyya kana keessa biyya alaallee miseensa adda bilisummaa Oromoo yeroo hunda faca'aadha.
kana waliif fidee dhaaba tokko godhuu fi illee wanti ajandaan maaltu ture? Amma hoo fuulduraaf isinis amma akka adda bilisummaa Oromootti maal ajandaa qabdan waan jedhu fitnee gara filannootti seenna. Yaa isa kana tan duraa egaa biyya galle hamma danda'ametti dhaabni amma ijoollee amata kudhanii yeroo 15 ga'etti kophee isaa amata 10 fuutee ittiin deeme jechuun hin dandeessu. Addi bilisummaa Oromoo bara dheeraa ala ture. Of course biyya keessa lafa jaraa wal hojjetanis jira. Waluun beeku namni kun. Isa kana hirmaachisummaa naannoo hundaa dhaabicha dimokiraatessuu hayyoota Oromoo walitti qabanii inpuutii akka qabaatan gochuu abbootii gadaa akkasumatti bal'inaan dhaabota jiran kanallee mariidhaan gama tokkummaatti deemamee akka hojiin hojjetamu gochuudhaaf yaadni dhiyaataa ture. Insistensiin jiru bakkuma aangoo sana namoonni garii hamma kiliikii isaanii qabatanii bakka san tiksuu barbaadan jira. Ishuu otuu hin taane nama waaqeffachuu, kaltii uumuu, akka wal beekan namoota biroo dhiibuu. Isa kanaatis ni beekta bara dheeraa yeroo jijjiirama naannoon kibbaa akkuma jirutti dhiisee keessaa bahe. Isa kana maal jechuu kiyyaa Oromoon akka uffataatillee bifa adda addaatiin garaagarummaa hin qaba. Gammoojjii jira, badda darree jira, baddaatu jira. Kan baddaa jiru kan gammoojjii uffadhu jechuun hin qora qalbii isaatis akkasuma akka uummanni Oromoo moggaa hunda jiru keessatti of argu gochuun dhaaba kana dimokiraatessuu jechuudha. Constitutionally isa kana ammendi gootee constituency based principle addaafti godhuun barbaachisaadha kan jedhu ture. Inni kun resistance baatii jaamoo meeqa mormiitu ture. Egaa biyya galtan. Egaa biyya galle hin danda'amne. Sanbira dabre dhaabota Oromoo kana hundaa'u ODPs dabalatee hundaa wajjin mariin gaggeeffamuutu irra jira. Carraa amma argame kana nuti kan barbaannu Oromoo aangessuudha malee nama aangessuu miti. Oromoo aangessuu jechuun economically, socially, politically, psychologically barnootaan infrastructure fi superstructure jiru hundaa'u akka wal dhuunfatu gootee guddina isaa argisiisuu irratti kana jechuun immoo saboota fi sablammoota biroo dhiibuu akka hin taane jennee yaadni kun hundinuu yaada gaariis ta'u olola sirra oofama ni moggeeffamta. Inni kun really amaluma kana dura dabree fi qora qalbiidhuma siyaasaa biyya kanaa akka Oromoottis ta'e akka Sidaamaatti akka Amaaraatti akka Maarratti horatamaa deeme tokkotu dhaabicha xiqqashaa rakkoo keessa naqe. Gara filannootti deebinu jaalibsa adda bilisummaa Oromoo filannoo irra rakkinuma adda addaatiin ugguramee ture. Isin gara mana murtii deemtanii iyyattanii turtanii manni murtii dhugaa qabdan isiniin jedhee isin hayyamee jira. Filannoo jahaffaa kanarratti adda bilisummaa Oromoo hirmaattanii baalatirratti abaa'uu arguu dandeenya. Qabsoon Oromoo bara dheeraa godhamaa ture. Carraan akkana yeroo dhufu sila abaa'oon humna murteessaa ta'e as bahee sila irraa eegama. Uummata Oromootiifis sila filmaata ta'a. Abaa'oo filamoo kana filaa waan jedhu filmaata akkasii ta'uu hin dandeenye haga ammaatti. So amma eegamanni murtii isin murteesse asi filmaata irratti hirmaachuu dandeettan yoo filmaata irratti hin hirmaatin carraan adda bilisummaa Oromoo qabsoon karaa nagaatiin godhaa jiru carraan isaa maal ta'a? Gaaffii bareedaadha. Manni murtii dhiyoo kana murteesse baatii 9 haaluma kana naannessaa baane akkamitti as geenye kan jedhu inni ofiifuu yeroo dheeraa fixata waa jechuudha. Haa ta'u garuu manni murtii eega murteesse booda guyyaan filannoo qaadhimamoota dhiyeessuu fi rejistireeshinii maarree sun dabree jira. Kanaaf adda bilisummaa Oromoo carraan inni filmaata jahaffaa kanarratti dhiyaachuu hin jiru jechuudha. Haa ta'u garuu dhaabichi filannoo tokkoof yookaan filannoo lamaaf sadiifis yookaan baay'eefis of hin ijaarre continuously uummatni Oromoo mirga isaa mirga abbaa biyyummaa goonfatee bilisummaadhaan akka jiraatu jechuun firiidamiidhaan akka jiraatu gochuudhaaf waan ta'eef kun immoo evolutionidha dhawaatan deema. Isa kanarratti yoo hirmaanne kan biroo irratti hirmaachuudhaaf legal forum irratti of tiksuu danda'udha dhaabichi.
Maal jechuu kiyya karaa nagaatiin hojjetee karaa nagaatiin murtii uummataa fudhachuudhaaf yookaan innis akka filamu godhuudhaaf hojjechuutu irra jira. Fuulduraaf nuti amma kanumarratti xiyyeeffanneetti hojjenna. Isa kana immoo viijina qabna, raayii qabna yookaan mul'ata qabna. Maal jechuu kiyya dhaabota siyaasaa Oromoo hunda xiqqaa guddaa otoo hin jenne walitti qabnee tokkummaa irratti ispeeshaalii gaaddisni marii bakka itti dhaabbate irraa akka itti fufu godhuuf sana immoo qofaa miti. At least civic organization Oromoo strive akka godhu gochuu hayyoonni Oromoo barsiisota qeerroon Oromoo qarreen Oromoo dhimma Oromoo irraa mariidhaan fuulduratti deemuu irratti accommodative structure uumuu danda'uu qabnaa kan jedhu qabna. Dhaabota Oromoo kan qooda filmaata kanarraa qoodan fudhannallee maqaa dhaaba kanaatiin kan jiran walitti qabnee yookaan immoo walitti qabamnee fuulduraaf of jaaruudhaan waan hir'ate waan mootummaa kanarraa hir'ate jennu artikuleet goonee akka hojiirra oolu gochuu irratti fuula deeffannee itti hojjannaa. Egaa sadly rakkoo keessoo keenyatiin danqaa ilaalcha lama kan wal muru dhaaba keessatti mul'achaa dhufeen filmaata jaaffaa kanarraa hanqachuun keenya hin jira. Kan si dhibu dhaaba keessayis dhaabarraa alas humnoonni adda bilisummaa Oromoo akka leegal foorumii qabsoo karaa nagaa kanarraa bahu warri hojjetan baay'eedha. Isa kana resisti goonee karaa nagaa irratti maqaa dhaaba kanaa tiksuun jaallan wareegamaniif really carraa hirribatti argatan taa'eetiin amanaan gama kiyyaa. Hedduu galatoomii jaalibsaa egaa akkuma anis atis beektu akkuma dhageenyu adda bilisummaa Oromoo wanni inni qabsaa'aa fi ture keessa inni tokkoo fi guddaan mirgi Oromoo akka kabajamu malee dirqamaan aangoo qabadhaa waan jedhu hin qabu. Nu akkasitti barachaa guddanne kaayoon adda bilisummaa Oromoo qaamni biraa ka milkeessu yoo ka argitan yoo ka itti amantan tarii dhibbarraa dhibbatti kaayoo adda bilisummaa Oromoo yoo milkeessuu hin danda'u. Kaayoo irra guddaa uummata milkeessa adda bilisummaa Oromoo tarii ni hoogganafaa ta'a. Qaamni biraa qabsoo adda bilisummaa Oromoo bara dheeraa qabsaa'aa fi ture san hoogganee kan milkeessu yoo ka ta'u ta'e isin amma carraa filmaata irratti hirmaachuu yoo kan hin qabaanne ta'e qaama san deeggaru waan Oromoodhaaf wayyaa waan biraa qaama hojjetu ammallee yaadaanis haa ta'u waan tokko tokkoon deeggaru fagam qophiidha. Kanuma dabalee ammallee dantama Oromoo irratti hundaa'ee mootummaa amma aangoo irra jiru keessattuu mootummaa naannoo Oromiyaa mootummaan biyyattii kan aangoo irraa qabu akkuma reefu pirezidaantiin Eertiraa Isaayyaas Afeworqii isiniin jedhe kan mootummaa harkaa qabu Oromoodha. Qaama kana daranuu filmaata irratti hirmaachuuf carraa hin qabdanii isaan jajjabeessitanii hirdhinna isaanii guuttanii yaadaan guuttanii uummata waan akkanaatiin isaan cinaa dhaabbatanii akka fedhii dantaan Oromoo filmaata kana keessatti akka Oromoo milkaa'u godhuu fi wanni yaadan jira. Bareedaadha. Amma xiqqasha duubatti deebisee waa fudhachuu barbaada. Baatii 8 marii dhaabota Oromoo 5 bara lama dura godhamee ture. Achirratti waan waltaanetu jira. Fundamentally wanti waltaane suni waan isa jijjiiru hin jiru. Waan 13 lama immoo dubbii ijoo walta'iin sun qaama mootummaa dabalata jechuudha. Of course ODP dabalateeti. So waltaan ijoon 13 sun dantaa uummata Oromoo kan giddugala godhate. Lama immoo akkaataa dantaa sana hojiirra itti oolchinu qaamni kun walitti dhufee gaaddisa marii hoggansa Oromoo kan jedhamu tokkotu utubame jechuudha. Ijoo sana yoon si tuttuqe waa'ee sabboonummaa Oromoo irratti, waa'ee Finfinnee irratti, waa'ee daangaa Oromoo irratti, waa'ee gaafa Afrikaa irratti, waa'ee qeerroo fi qarreen Oromoo irratti ishuu 13 kana yeroo deebinee ilaallu waa'ee filmaatas keessa ture. Akkamitti yoo dorgommii
2020 sun hojiirra oole akkamitti wal dorgomnaa kan jedhu. Ani koree qindeessituu eenyu ture amma obbo Abarraa Tolaa really nama inpuutii guddaa qabu achi keessatti guyyaa sana. Nama kana wajjin mari'achuudhaan data based conceptii fudhanne Finfinnee. Finfinnee Oromoo walirratti yoo dorgome mo'uu hin danda'u kan jedhu conclude goone. Adaama Oromoo walirratti yoo dorgome mo'uu hin danda'u because data qubsuma uummataa laalle. Asalla even Naqamte Jimma Oromoon akka blookitti waa walii dhiisee mo'uu qaba malee dantaa Oromoo bifa kanaan tarkaanfachiisuu hin dandeenyu kan jedhu. Otuu nuti illee har'a yookaan ABO'n yookaan dhaabni Oromoo biroo Finfinnee irratti badhaadhina yookaan bilisiginnaa wajjin kan wal dorgomu ta'e carraan mo'uu sagalee waan qooddattuuf strategic ta'uu qabna. Strategic ta'uun kun jechuun maal jechuudha? Amma fakkeenyaaf ati fi namni tokko Xaddachoo ni dorgomtu naannoo kiyyatti. Anis siviiliidhuma nagaadeedha. Dantaa kiyya qofan barbaada. Ati taaksii gadi naa buusuu barbaada, inni immoo taaksii ida'uu barbaada. Numa fiizikaalii namicha sana jaalladheella waan kiisha kiyya seenuu barbaada jechuudha. I have to vote for you. Maaliif waan agartee eenyudha. Amma isa kana yeroo laaltu egaa nuti amma keessa hin jirru, dhaabni Oromoo kabiroos hin jiru. Finfinnee irratti dorgommii ta'u nama Oromoo tokko ka dorgomu filachuun qaba jechuudha. Ofii kiyyaaf yoo hin dorgomne hallayyaa seentu jechuudha. Amma Finfinnee in case of Finfinnee kan biyya bulchaa jiru akkuma reefu Isaayyaas isiniin jedhe Oromoodha. Oromooni bakka hunda ofii filamuun qabu, ofii bulchuun qabu. Namni biraas Oromoodha. Nama Oromoodhaaf hojjetu saba biraas yoo ka jiraatu ta'e. Fakkeenyaaf amma paartii badhaadhinaa example isii kaasa. Paartiin badhaadhinaa amma namootiin Finfinnee keessatti dorgoman Oromoo ta'uu dhabuu mala. Maal waan akkanaa keessatti amma isin filmaata irratti ni hirmaattanii agriimentii 13 sanni qabdanii san ka qabdanii keessa warri mootummaa ni jira yeroo san dhaaba Oromoo waan ta'eef ODP tu bakka bu'ee akka biyyaatti immoo ODP ni yeroo sani badhaadhina amma badhaadhina Oromiyaati badhaadhina guutuu biyyaati guutuu waliigalaati. Dhaabni Oromoo as keessaa namni Oromoo dirqama namni Oromoo jiraachuu hin qabu. Isinis osoo carraa argattanii ka guutuu biyyaatti ka filmaataaf dhiyaatan ta'e tarii naannoo Guraageen Iddumaatutti nama miseensota dhaabootii waliin hojjetan keessa nama saba biraa gootan jechuudha. Ajandaa keessaniif irratti hojjeta. Waan kana ilaalchisee maal yaadda? Yeah, beyond that akkatti yaannusi. Amma biyya kana keessatti warri federalizimii ifaan ifatti mormantu jira. Lammaffaa Finfinneen Oromiyaan special interest hin qabdu jedhanii warri yaadantu jira. Finfinneen kan Oromooti miti jechuudha. Yookaan immoo laficha sana ofii wajjin buqqisanii bakka biroo irraa dhufanii akka as kaa'anitti warri ilaalan ni jiru. Federalizimiin hin barbaachisu maal eegzaat andinnatti durii sana yoo nugusallee jechuun isaan saalfachiise konseptuma sanii yaada adda addaa dhufe garuu hundi isaaniitu immoo tokkuma. Federalizimii dura dhaabbachuu jechuun qabsoo sabaa fi sab-lammoonni biyya kanaa qabsoodhaan argatan kana duubatti deebisuu jechuudha. Isa kanarratti akka duubatti deebisuu hin dandeenye ni beekna. Garuu last frontieriin as Finfinnee. Kanaaf ammatti blookii lamatu wal dorgomaa jira jedheetiin fudhadha. Federalist Force fi warra federaalummaa amma heerri amma jiru kuni barbaachisaadha. Tuqamuu hin qabu jedhanii fi warra lakkii heera kana jijjiirreet lafallee gama gurguruutti seenna warri jedhanii jiru. Isa kana gidduu Finfinneen amma kan jiru jarri akkas jedhan kun aangoo yoo kan qabatan ta'e Oromoon rakkoo guddaa keessa seena jedheetiin amana. Especially akka Oromootti qora qalbii isaa hin miidhama. Lammaffaa physically Oromoon tuulama naannoo kana jiru lafa isaanii dhaba. Akkuma Minilik yeroo qubatu dhufeetoo asirraa ari'e sana dhabuuf deema. Kanaaf strategically warra Federalist Force kanaaf vote godhuun barbaachisaadha.
jaalalli kaltiin dhaabaa waan birooti. Garuu possibilitiin strategically yaaduu tarsimaawaa taatee waa yaadu waan addaati. Kanaaf ani amma kan jiru isaan kana deeggaranii sagalee kennuufin barbaachisaadha jedheetii yaada. Hedduu galatoomii dhumarratti dantaa addaa Oromoon Finfinnee irra qabu waan jedhamu jira. Dhuguma Oromoon dantaa addaa Finfinnee irra qaba. Akka dhaaba adda bilisummaa Oromootti waan yaada qabdanii. Atis akka nama dhalataa naannoo kanaatti akka reefu dubbattu sii galee akka uummata qaama miidhameetti nama qaama uummata miidhame keessaa bahetti egeree Oromootiif yeroo ilaallu amma dantaan addaa Oromoon Finfinnee irra qabu maali? Gabaabatti yeroo dabre yeroo mari'annu diteelii qabxii 13 sana keessaa tokko ishuu guddaan yeroo hedduu itti nu fixe waa'ee Finfinneeti. Isa kanarratti special interest jechuun maal jechuudha? Interest irraa adda specialidha. Waan kanarraa interest hin qaba yeroo jettetti waan si dhimmuutu jira jechuudha wayirraa qabda. Garuu special yeroo jettetti immoo more interest irraa qabda jechuudha. Kara heeratiin kun maal jechuudha jedhamee looyeroota yookaan abukaatoo waa'ee heeraa baratan koreessaniif xiinxala akka dhiyeessan goone. Oxford Dictionary special interest yeroo jedhan kan looyeroota jechuu kooti dictionary gadi gara seeratiin jechuu kooti sovereignty irratti qaba. Isa kanaan imply godhanii mormanii waggaa 27f bu'aa Oromiyaan yookaan interestii Oromiyaan Finfinnee irraa qabaachuun maltu kabachiisuu dadhabuun abbootii irreetu kana godhe hir'inni gama mootummaa Oromiyaatiinis akka jiru tilmaamame sanirratti kara saniinillee yoo deeman interpretationii heeratiinillee Oromoon sovereignty itti qabaa Finfinnee irratti jechuudha. Interestii waggaa 27 yookaan 28 naannoo kanarraa qabu hamma ammaatti kan hin argatin immoo yoo herregame gara biliyoona 300 deemuu danda'a. Isa kana waan kara heeratiinis deemamuu fi waan immoo naturally lafti Oromoo kun lafa Oromooti. Oromiyaadha. Jurisdiction isaa Oromiyaa jala ta'uutu irra jira. Egaa federal systemii fi confederate systemiin akkuma adda addaatti hiikama waan ta'eef amma federal systemii irra waan jirruuf ani akka dhalataa naannoo kanaatti guyyaa Minilik biyya kana qabatee mootummaa ijaareerraa kaasee entity mootummaa kana wal dhaalaa kan dhufe hundi Oromoon Tuulamaa isa kana suu godhuu qaba jedhee yaada. Beenyaa yeroo sanirraa kaasee argachuu qaba nama jedhu. Kuni aside my feeling ati na gaafatte saniif jechuu kooti. Akka siyaasaatti fi akka seeraatti immoo kabiraa ta'uu mala. Kabiroo ta'uu mala. Inni kunillee seerawaa ta'uu danda'a. Namni wal sassaabee koortii dhaqee gaafachuu danda'a. Amma fakkeenya aboriginiin Awustreeliyaa akkas godhan, Kaanadaan akkas godhan, Ameerikaallee akkas godhuudha. Kaanaan Obaamaan xiqqasha tuwistii taphate maaliif vootii waan dhabuuf. Ani immoo isa sana taphachaa hin jiru. Garuu faaktii jirutu kana. Ni beektaa wayyaanin nama Tigree miliyoona 2 fiddee as qubachiisuudhaaf turte. Oromoon Tuulamaa isa dhaqaase. Ashkaruma isaaniitti ta'a jechuudha. Biyyoon jechuu kooti waan maaster pilaan jedhamu suni Hitler illee East Europe akkas godhuudhaaf ka'e. Eenyu tokko dubbiseen ture akkaataa naannoo sanarraa buqqisee Poolaandii fi kana Jarmaniin bakka buusu. So inni kuni akkasitti yaala. Interestii otoo hin taane naturally Oromoon biyya isaati kun. Isa kana jechuun immoo warra dhufee qubate ari'uu jechuus miti. Ati sovereignty property keetii irratti yoo recognize godhe malee akkamitti recognize na goota jechuun mutualidha wanti kun. Fakkeenya siima Oromoon Tuulamaa naannoo kana jiru lafa qaba. Bakka birootti property hin qabu. Namni Gojjam irraa yookaan bakka biroo irraa dhufeetoo lafa isaa fudhatu kuni property achii qaba. Is it fair? Fairidha wanti kun. For generation kanatu godhamaa dhufe inni kun really bakka argachuu qaba. Furmaatatti barbaaduun kana. Kan biroo isarraa saamaa ni beektaa Oromoon giddugala barnootaan Booranatti aanetti Booranni eegedha. Fagoo jiraatti fattee waan ta'eef
lafan kun as garuu qubatee jira. Daameetira kiiloomeetira 50 Finfinnee marseeru kana manni barnootaan ture. Maaliif kana godhan? Akka baratee dammaqee mirga isaan gaafanneef. Ammallee yoo ta'e dacheessaa iikoolojikaalii badee waan jiruuf kaabni shawaa giddugalli kun qotee bulaan duubatti hafaadha. Lafti isaa irroor ta'ee jira. Isa kana So kan gaafatamuu malu special yookiin dantaa addaa osoo hin ta'in mirga guutuudha mirga jechuudha. guutuudha. Ani akkasitti amana. Hedduu galatoomii jaal Ibsaa Nagawoo gorsaa olaanaa adda bilisummaa Oromoo sagantaa daandii haaraa Prime Media si qopheesse irratti dhiyaattee marii kana nu waliin godhuu keetiif maqaa daawwattoota Prime Mediaatiin galatoomi siin jenna. Anillee galatoomin siin jedha ulfaadhu abbaa kaameraatiifis dhaggeeffattoota keenyas niin jaalladha isinillee galatooma. Kabajamtoota daawwattoota Prime Media daandii haaraa mariin guyyaa har'aa obbo Ibsaa Nagawoo gorsaa olaanaa adda bilisummaa Oromoo waliin goone asirratti raawwataa kan sagantaa kana isiniif qopheesse ana Jawaar Adam sagantaalee Prime Media hafan waliin turtii gaarii.